Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan keenya abboo kiyya. Muhammad Muusaa jedha. Muhammad Muusaati. Warra Jaajaati. Warra gaafaa rakkannee bakulee biraa nyaannu. Ni beektanii. Yaa moo sheekaa si dubbata Shee Muhammad Amiin yakka. Baga Yaa moo jiraatte. isaan- Ani Jaaja kana ganda Tushaa Usmaan Godootiin beeka. Hii Ganda Tushaa Usmaan Godoo. Ni beeku. Dhaqeetiin Haya. ijoolleen isaa waan haa kennitee achi Jamaatu xiqilfadhee. jaati ammeetu jaati. Eeha achi xiqilfadhee ijoolleen gaafa sana raayya xiqqishaa qallaa huqqataa qawwee baatu malee hin beektu. Ee xiqqashaadha. Dhuga. Gaafa san san malee hin beektu. Aboo meeshaa kana ni beektanii har'a addunyaa irraa batuu hin dhabu bara. Nu bira Hin jiru. aadaaf qabnaa'u. Kana bishaan keenya Kun dhuganna. kawistaati. Kawistaati kun. Kun kan wissan. Kan inni wissanna. Kan ammoo aboon hin beekaa. Itti dhugama. Aboon hin beekaami. Maaliif kana filatan beektu? Waan oowwaa hin qabbaneessu. Hin qabbaneessu. Hin qabbaneessu. Yoo atamma itti danfiftee itti naqxee deemte sa'aa meeqa firiijii keenya Oolii galgala koottu numa dhuyda. Oowwuma dhuyda. Qabbanaatti naqattus akkanuma. Oowwuma dhuyda. Meeshaa akkanaa kana yoo dagatame illee kunoo akka kana kaa kunoo muuziyeemiin keenya kun hawaasa keenya. Sirriitti Amma manguddummaan kun muuziyeemiin fakkaatu. Ofumaa isaatii iyyuu muuziyeemii daawwatamu agartee bakka daawwatamu nama daawwatamu nama laalamu. Manguddoota keenya warra dura haftee ganda keenyaan fakkaatu moggii ilaalan akkanumatti bara haftee ganda keenyaaf fakkaata. Namni ganda ofii yeroo inni akkana manguddoon isaa kana fakkaachuu isaa hawaasatti himuun addunyaatti himuun bareedduudhuma namatti tola. Yeroo hunda hin jiraatamu hundi keenya iyyuu kitaaba addaati kitaabni keenya ni cufama. Amma kitaabni keenya hin cufaminitti immoo addunyaan haa qaraatu. Gaafa nuti dunne kitaaba biroo qaraati. Hammeenya keenyaaf gaarii keenya qaraati. Toltuu keenyaaf hamtuu keenya qaraati. Bareedina keenyaaf bokkina keenya qaraati. Dhuga. Waan nuti balleessineef waan nuti tolchine qaraati. Gaafa nuti jirru immoo mee akkuma kanatti bakka hiriira kiyyaa kana naa dhiisiiti. Bakka hiriira kiyyaa kana ati titicha hin taane irra hin quphatini. Akkuma tuttuu kiyya kana qophiitti irraa fudhadhu. Manguddoo kana. Ishoo bakka jiraattu manguddoo kana. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaaza filaan mataarraa kunillee ifiif tolfannaa bara. Laal kunillee dhabdaa bara. Eewalle. Waa fiitiin deematti laal. Eewalle. Inni amallee abbaan dhiisu abbaan waa ofiin dhiisu bara. Wanni abboo isa keessa laal. Nama bikka keenya warri magaalaa kana ni beeka amma. Warri magaalaa kana hin beeku. Hin beeku magaalaan hin Hin beeku. dhageenye. Hin beekanii. Hin dhageenye ufa. Hin beekan. Hin dhageenye. Laal. Amma laal hiikkaan Handaara. isaa hiikkaan isaa Aya. akkana yoo kaan hiikkaan qaba. Ni qaba. Yoo kana kaan hiikkaan Hiikaa qaba. Diina la fuuldura dhahee onnee adda tiyya diinaaf kennee biyya tiyya eeggachuu jira. Haya. Yoo kana ta'e dheefayyu. Dheefa. Dheefaaf deema. Haya. Yoo kana hidhate immoo dardara. Daldala akkana itti boona ibsa. Boona ibsa. Allah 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 Allah. Ayye kana qabna gaa. Maal dhabne mitiiti. Namuma nu laalu dhabne malee. Akkuma keenya namuma nu laalu qabna namuma nu laalu dhabne malee waan mul'isan ni qabna. Salaamu alaikum warahmatullahi.